Unca wal gargaartee arbayti akkuma jedhamu harka qalleeyyii fi maanguddoota nama isaan deeggaruu hin qabne jajjabeessuun akka biyyaatti dinagdee dhufuu malu keessatti shoora mataa isaatii ni taphata. Mammaaksa abbootii keenyaan dubbatamu fudhannee yommuu laallu kennuun nama hin xiqqeessu jedhu mitiiree harka qalleeyyii fi maanguddoota gargaaruun boqonnaa sammuutiin alatti imimmaan hiyyeessaa qorsoo akka ta'e kan hubatan dargaggoonni kolleejjii barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaa yuunivarsiitii Rift Vaalii Adaamaa magaalaa Adaamaatti kan argaman waldaa gargaarsa maanguddoota Sedeqiyaasitti argamuun hojii tajaajila lammummaa raawwachuun maanguddoota kanneen biraas eebba argatan. Rabbiin isinitti abaddu. Dhuftanii nu laaluuf illee ilaalcha kanaafuu galanni guddaadha. Rabbi galata isinii haa galchu. Isinii wajjin haa jiraatu. Biddeenni keessan haa ba'u. Akkuma geeraraan jedhu raafuun arfaasaa ga'aa baaduun birraa dhufaa eessa abbaa kootii fideen walitti nyaadhee ilaalaa humni ganama dhumaa qalbiin galgala dhufaa eessa abbaa kootii fideen walitti fidee ilaalaa. Akkuma jedhamu maanguddootni bara gargaaramuu qabanitti nama isaan deeggaru dhabuun bira dhaabbachuun eebba waaqa biraa argachuun cinatti boqonnaa sammuu guddaa akka kennu beekamaadha. Hojii boqonnaa sammuu namaaf kennu kanarratti hirmaachuu fi dargaggoonni kunneenis waldaa wal gargaarsa maanguddoota Sedeqiyaasitti argamuun huccuu maanguddoota kunneenii miicuun cinatti hojii ashaaraa magariisaa akka biyyaatti qabame keessatti hirmaachuu fi mooraa waldaa wal gargaarsa maanguddoota Sedeqiyaas keessatti biqiltuu dhaabaniiru. Dabalataanis qaama maanguddootaa kunneen miicuun kutaa ciisichaa mijeessuu fi akka ogummaa isaaniitti fayyaa maanguddoota kunneenii hubachuu fi tajaajila yaala fayyaa taasisaniiru. Maqaan kiyya Addunyaa Masqaluu jedhama. Kanan dhufe yuunivarsiitii Rift Vaalii dhufe har'a asitti kan dhufnee fi haawolii keenya fi abbootii keenya dadhaboo kan ta'an kana asitti warroota jiran kana gargaaruudhaaf mana barumsaa olii fi dipaartimentii keenya wajjin taanetii waliin dhufne. Isa kana yeroo hojjennu nuti kan hojjennuuf namni nama ta'uudhaan nama gargaaruudhaaf nama ta'uu qofti gahaa akkuma ta'e kanaafiyyuu nullee yaada kana qabannee yaada kana kakkaanetii walii galtee kennan kaanetu inni har'a nullee barattoota garuu hamma humna dandeenyeen abbootii keenya fi haadholii keenya cinaa dhaabannee ta'e akka jarillee nu eebbisanii eebba isaaniitiin akka bakka guddaa geenyu waan abdii qabnuuf dhufneetu asitti har'a haawolii keenya gargaaraa jirra jedha. Hojii garaagaraa irratti hirmaanneetu inni waan fakkeenyaaf carraan kana ga'e asii uffata miicaa irratti kun uffata miicaa kun haawolii fi abbootii keenya nafa dhiqaa kun biqiltuu magariisa dhaabaa fi kun gibbii qulqulleessuu irratti hundoofneetu ga'ee hojii kanaa osoo namni ajajeen ta'e ofii keenya hundi keenya ga'ee keenya jennee dirqama keenya ba'uudhaaf asitti argamne irraa gara fuulduraallee hamma humni keenya danda'ee fi waan humni keenya danda'e haawolii keenya fi abbootii keenya cinaa dhaabatuudhaaf qophaa'aadha jedhama. Ani har'aasti toltummaa kanaaf as dhaabbachuu kootiif gammachuu guddaatu natti dhagahame. Akkuma har'a dhufne isaan laalee isaan wanni jenne kana warroonni biraallee dhufanii otoo laalanii waanuma danda'aniin osoo asitti isaan gargaaranii warroonni biyya kanas ta'e biyya biraallee jiran dhufanii otoo isaan laalanii waanuma danda'aniin gargaaranii baay'ee dassa jedha. Maanguddoonni deeggaraman kunneenis natti dhagamee natti argame. Kanaafuu maaliif nu yaaddoo namaa qabna nama abbaa gidee hundaan argannu baay'atee nu dhufu. Amma har'a dhufuun isaanii tololtummaa sitti bataam itti hojjetu isaanii bataam itti das nu jedhe bataam itti isaan galateeffanna bataam itti das nama jedha. Na fuulduraafis akka nurraa hin hafne ji'a keessatti gidee tokko gidee lama akkanumatti nu laalanii bataam das nu jedhan. Na kanaafuu haa ulfaatan haa jiraatan biyya isaaniitiif agalgaayii rabbi isaan haa godhu jennaan mallee. Kidaana birati achin taa'ay amma nan rakkadhe ijoolleen na jibbe ani dhibamnaan na jibban
amma na jabbinaanani ijoolleen tuni tanaan dura dhufaniiti jara tokko fudhatan silkii isaanii achi jiraayu boo'ee tanani silkii sammaadhodha ijoollee isaaniitti naa dawwalaati ani na firas hin barbaadu ilmoos hin qabu bakka isaanittan galee isaan ilmaan godhadhe isaan na haa xooranii du'us na haa awwaalanii jedhee tanan isaanitti dhufe kottaa jedhee tan dawwalee isaan dhufanii tona fudhatan eefanas galeemma natti tamacha'ee tan jira nan nyaadhaa nan dhugaa nan uffadhaa wannumti na jalaa badan jiru hunduu shaggaadha amma mooyyuu kanan dhibames ijatiyya isas na akkamsiisuu fi miila kanas immoo gara fuulduraa ganni bahee xabala nageechaan jedha nageechanii waanuma hundaa ijoolleen toona xoorti bakka isaanis fayyaa na haa godhu isinis fayyaa haa godhu wanni na jalaa bade tokkichuun jiru. Gama biraatiin immoo dargaggootni kunneen lubbuu dhiiga dhabuun darbuuf jedhu hambisuu fi dhiiga arjoomaniiru. Barsiisaa Mindaa Tashoomaa kolleejjii barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaa yuunivarsiitii Rift Vaaliiti. Maanguddoota kunneenii fi huccuu birrii 50,000 bituun deeggaruu himan. Guyyaa kanatti kan dhufne maanguddoota as sadii as gargaaruudhaaf kana qofa osoo hin ta'in kaayyolee gurguddoo sadii qabanneetu manaa baane. Kaayyoon inni jalqabaa inni keenya maanguddoota gargaaruudha. Maanguddoo gargaaruu qofa osoo hin ta'in inni lammaffaa irratti immoo dhiiga kenniinsadha. Isa sadaffaa irratti immoo barattoota biraatiif fakkeenya ta'uudha. Maanguddoota yeroo gargaaru barattoonni kun akkuma beeku barattoota eebbifamoota. Akkasumas immoo akka barattoota eebbifamoo ta'uu isaaniitti immoo wanta tokko hojjetanii darbuudhaaf baay'ee hawwu. Anis immoo barataa yeroo turetti wanta kana waan hin baay'eefuuf sanaaf barattoota garan akka dhufan kakaasnira. Barattoonni keenya immoo egaa garana dhufanii maanguddoota gargaaraniiru eebbifamaniirus akkasumas immoo hojiiwwan garaagaraa hojjetanii jiru. Akkuma taappilaa yookaan immoo baddaa isaa irratti argitan dhaadannoowwan lama qabna. Inni jalqabaa osoo nuti jirtu haadhi tokkollee rakkoo dhiigni dhangala'uutiin hin duutu akkasumas immoo namni tokko balaan tasaa irra ga'e gonkumaayyuu dhiigni isaa yoo dhangalee arguun barbaannu isa jedhudha. Inni jalqabaa isaa kana irratti hundoofne argantaa dhiiga kenniinsas qabnaara. Akkasumas immoo kennaa jiru kun immoo quuqama isaaniitiidha jechuun haadha keenya akka miidhamu barbaadnu haadha ormaas immoo akkasuma akka miidhaman hin barbaadan kanaaf sagantaa dhiiga kenniinsas haala adda ta'een kennaa jiru jechuudha. Inni lammaffaa maanguddoota gargaaruudha. Maanguddoonni kun akkuma beekamu akkuma argitanis nama isaan gargaaru hin qabu, nama isaan nyaachisan hin qabu, nama isaan uwwisan hin qabu. Nuti immoo egaa akkana ta'e maal gochuu qabna jennee egaa kaaniin booda ijoolleen kun maal goone maanguddoota kanaaf nyaata isaaniis wantoota garaagaraa haala tokko tokkoon gargaaraa jirra. Akkasumas immoo uffataan jechuudha. Bal'inaan uffata guddaadha, uffata hedduudha. Naannoo 50 sana ol kan ta'u baasinitti uffata kan hin binne walitti gurraa haala kanaan dipaartimentii kan qoqqofaadha. Haala ajaa'iba ta'een haala adda ta'een uffata sanas finnee jirra. Uffata kana kophaa isaatii miti uffata kanas maayidhaan miicamu uffanni kun xuraa boruun bada jennee saamunaa garaagaraa dhangala'oowwan garaagaraa kan uffata qofaa miti kan manni ittiin qulqulleeffamu kan meeshaan ittiin dhiqamu kan qaama isaanii ittiin dhiqatanii dhangala'oowwan garaagaraa hedduun fayyadamne isas qopheessinee garana dhufneedha jechuudha. Kanarra darbiinsan immoo bal'inaan kan hojjetamaa ture egaa kan namni iddoo kana dhufe itti fufiinsa qabaachuu qaba akkasumas immoo waan itti yaadatu qaba iddoo kana akkasirratti yaadataniif ijoolleen kun biqiltuu magariisa dhaabne jirra nuti asii yeroo deemne waggaa 10 booda iddoo kanatti deebita iddoo kanatti yoo deebitu maanguddoonni kun du'anii si eeguu danda'u iddoo kana yaadattu iddoo kana kan yaadattu wanta tokko yoo dhaabattee da'e ilma jechuudha ilmi keenya immoo biqiltuu yeroo kanatti dargaggeessa waan ta'eef biqiltuu dhaabneera. Inni kunis waggaa 10 booda yoo deebinu ilma keenya yaadanna yeroo kana wanta sana goone jedha. Kana qofaa miti wanti kun dhaloota biroo keessas akka bulu kan barbaannu wanta biraa kaayyoon guddaan keenya.
nuti dargaggeessa anis dargaggeessa barattoonni keenyas dargaggeessa labanni biroo akka baratu barbaanna nama akka gargaaru baratu keessumattuu quuqama namaadhaaf akka qabaatu yaa'u hin darbina anis nan darba kan dhufus hin darba dhaloonni dhalootaan bakka bu'aa bakka yeroo bu'u waan gaarii hojjettee darbuun bareeda namni iddoo ga'uun beektu kanaaf dargaggeessaan kun immoo ni deemuu danda'u iddoo biraa galu garuu waan gaarii hojjetanii darba yeroo hundaayyuu waan gaarii kanaan hin yaadatamu kana jaalaa immoo dargaggoota hedduu qabna akka biyya keenyattis akkasuma kolleejjittis akka magaalaa kanaatti dargaggoota hedduu jira maaf hin hojjenne yoo dhufne waan tokko yoo hojjette umrii kan keessatti hin dagattu fakkeenya ta'uu qaba gara naa dhufu argitaa jirtu dhiiga kennaa jiru dargaggeessu kun haadhi tokko du'u akka duutu hin barbaannu ammas hin barbaannudha maanguddoo tokko immoo osoo jiru akka rakkatu hin barbaadu kanaafidha barataan kiisii keessaa birrii takka salamatti walitti baasee birrii hagana hin jedhamne tajaajila kana kan birrii dhabe immoo dhiiga kennaa jira ani birriin qabu dhiiga kiyya kenneen fakkeenya tokkoon hojjedha jechaa jira kan kanarra dadhabee immoo biqiltuu dhaabaa ani kana caala sanan hojjedha ilma tokkoon as godhadhee deemaa jira haala sanaan hojii guddaa hojjetamaa jira wanta baay'ee namatti toludha itti fufiinsa qaba jennee yaadna itti fufiinsa isaas immoo akka ittiin dhiisnu barataan waggaa lammaffaa gara sadaffaatti dhufa tarmii qabna tarmiidhaan immoo gibbii keenya keessatti akka dallaa warriifti baaletti waldaan dhaabbachaa jiru jira bal'aan kan dargaggootaan hojjetamu kan tajaajila tola ooltummaa hojjetu bal'inaan itti deemna itti fufiinsa wanta qabudha malee wanna asiin dhaabbatu miti itti fufna haadholiidhaaf hin dhaabanna maanguddoon eebbarraa fudhanna haadholii immoo dhiiga kenninaa fi maanguddootarraa dhiiga eebba fudhachaa itti fufna jechuudha akkuma beekamu nama ta'uu qofti nama si jechisiisa ati nama hin jedhamta garuu nama sin taasisu ati nama waan taateef nama taata garuu nama ta'uu kan kee kan agarsiisu guyyaa hojjetteedha kuni ergaan barbaachisu nama yeroo jette akkattuu nama baqqaate garuu nama sin taasisu nama taate kan mul'atu guyyaa hojjetteedha kanaafuu nuti amma har'a hojjenneef oduudhaaf yoo ta'e bareeda nu garuu oduudhaaf miti kan baane hojjechuudhaaf narsiidha narsi guyyaa taatetti hojjetaadha kanaafuu haasofne mul'achuudhaaf bakka hin hojjetta inni biraan nurraa laalee hojjetu keenya garuu itti fufiinsa dhaabbataadha baachiin qaba akka hoggansaatirra dipaartimentii kan guutu baachii jira tarmiidhaan dhufna tarmiidhaan kana booda sirriitti itti fufiinsa guddaa jenna kana qofaa miti hojii bal'aan nu eeggata baadiyyaarras ganaa bal'inaan hojjenna gurmaan isaatti fufa garuu namni kanarra ala jiru kanarra beekumsa qabu jira ani barsiisa warra TVT achirra hojjedha nu warri nurra beekumsa qaban jira maal godha fudhatee maa du'a haa dhufee hojjetuun nuti immoo xiqqishuu qabna xiqqishuu teenya hojjechaarra kan nurra qabu immoo haa dhufu nama hin jechisiisu kan birrii qabe haa hojjetu birrii isaa ittiin hojjetu haa nama gargaaruun hin darbitaa dhaloonni haaroftiin dhufa birriin gaggeessamu hojiin darba yoo ittiin hojjette garuu seenaan si faana ta'a nama gargaarta waan gaarii hojjenna haadhu hunduu yoo hojjetanii bareeda sammuu isaanis immoo haa waaru hin hojjetanii garuu keessattuu iddoo kana yeroo naannoo maanguddoo dhibba mana gahaa jiran fakkaate baay'ee rakkatoodha nama gargaaruun qabanu nama uwwisuun qabanu nama nyaachisan hin qabanu rakkina guddaatu jira kanaafuu hunduyyoo dhufee osoo irratti hirmaate waan qaburraa takka kennee osoo jiraate gahaadha lama qabadataan tokko kennaan tokko ati yoo qabaatte gahaadha. Obbo Hassan Abdurrahman diinii kolleejjii barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaa yuunivarsiitii Rift Vaaliiti. Barattoonni ogummaa barataniin maanguddoota kunneen gargaaruu qabu jechuun asitti argamne jedhu. Ijoolleen kun muummee kiliinikaal narsii leenjaa turanii barana eebbifamanii ufumaa jiraati kakkaanii dipaartimentii jiraatiin wal qindeessanii manguddoota kanaasitti dhufnee gargaarsa goonaa jedhanii yaada nuu dhiyeessanii nullee waan dandeenyu jaraa cinaa dhaabbanne yaa'u mallaqa guddaa odoo hin ta'in namoota bakka jirra rakkatanitti bira dhaabbachuun gammachuu guddaa waan namaa kennuuf ijoolleen kun immoo kan leenji'an kiliinikaal narsiingii waan ta'aniif namoota akkanaa dhibamtoota ogummaa kennan gargaaruu qabnaa jedhanii san irratti immoo waan qulqullinaaf meeshaa qulqullinaa akka saamunaa akka gilaavii akka daayiparii kanneen kanarra dabranii immoo dhuunfaa jaraatiin maatii jaraarraa uffata walitti qabaniitiin dhufanii jara kana ilaallaa jedhanii dhufanii jennaan nullee jara cinaa dhaabbannee waan kana qindeessineef jechuudha. Sagantaan jaraa akkuma ilaalan mana jari keessa jiraatan irraa qulqulleessanii kafana miiccanii biqiltuu dhaabanii dhiiga kennanii waan qaban irraa dhufanii kun sagantaa bunaaf shaayitu jira jara akka maatiitti ilaalee bira dhaabbannaa jedhaniitiin nummoo kana maaliif dipaartimentii yookiin muummee barnootaa tokko bichaa odoo hin taane fuulduratti hundi kennaayyuu barattoota qindeessinee jara kana bira dhaabbachuu sagantaa waan qabneef kanuma kaayuuffanneetiin as dhufe.
dipaartimentii tokko numoo hara muummee sagaliitu jira. Kuni ka jalqabaati. Ijoollee kanarraa muuxannoo fudhatanii waggaa waggaadhaan wayita eebbifaman. Saniin durallee leenjii wayita waa'ee fayyaa irratti jara kana dhufanii akka jarree kunuunsa godhanuuf kaka'umsa ta'aafiidha. Barataa guddaatu jira kun har'a ijoollee dhibbaaf wayitu dhufe waaga kuma tokko oliitu jira barataa qabnu fuuldura kunniin illee kana ilaalanii waan kana irratti akka hirmaatanii lammii keenya gargaaranii gochuuf sagantaa qabnaa jechuudha. Waldaan gargaarsa maanguddoota Sedeqiyaas kun eega hundeeffamee fi eega maanguddoota kana hojii tola ooltummaa kana eega jalqabne waggaa 7ffaa keessa jirra. Eega guyyaa har'aa kanatti dargaggeessi mana barumsaa Rift Valley irraa kan dhufan hojii baay'ee hojjechaa jiru. Fakkeenyaaf hojiin isaan hojjetan uffata maanguddootaa miicuu fi kanneen hojiilee biroo hojjechaa jiru. Duraan dursee waldaan gargaarsa maanguddoota walumaa galatti kan dhaabbate dargaggootan. Dargaggeessi kun hojiin tola ooltummaa isaanii hojjetan kun baay'ee namatti kan toluu fi karaa rabbiitiinis karaa waaqayyootiin hojii shaggaa fi hojii shaggaa kan ta'edha. Kanaafuu waldaan gargaarsa maanguddoota Sedeqiyaas kun dargaggeessan alama akka magaalaa Adaamaatti waajjira dhimma hojjettootaa fi hawaasummaa federaalarraa waliigaltee yookaan agriimentii fudhachuudhaan Advance Street Project kan jedhu maanguddoota 72 maqaa isaaniitiin qarshii 6 nu gargaaruudhaan hojii isaanii amma nu gargaaraa jiru. Tanaan dura garuu dargaggeessumatu namoota walitti irraa sassaabuudhaan maanguddoonni kun gargaaramaa turan. Yeroo ammaa kana keessatti maanguddoota walumaa galatti amma waldaa kana keessa kan jiran karaa maanguddoota 100 kan ta'an jiru. Maanguddoota 100 kana kan gargaaru maalidhaan namoota irraa kan argamuu fi mootummaanis nu gargaaraa jira. Oddoon kun keessa jirru bulchiinsi magaalaa Adaamaa kan nu kennu yoo ta'u ammas hojii guddaatu nurraa eegama. Maaliidhaaf hojiin tola ooltummaa boruuf har'aaf osoo hin ta'in boruu hoggaa jiruu keenya keessatti rabbiirraayis ilaalcha namaarraayis kan shaggaa ta'u hojiin tola ooltummaa kanaa jechuudha. Egaa maanguddoota jiran keessaa maanguddoota 35 ol kan ta'an mana keessa isaaniirraa kan hin baane sireerraa ka'uu kan hin dandeenye achuma irratti kan ofirratti qulqullaa'anidha baay'inaan. Kanaafuu isaan immoo ijoolleen miicanii jiru akkasumas immoo dargaggeechi tola ooltummaa hojjetanii jiru. Isaan ala immoo kan nama fayyaa isaanii gargaaru qaxaruudhaan as keessatti yeroo hunda raawundu godhanii ilaaluudhaan maanguddoota san isaa ol immoo kan ta'e Rift Valley Hospital dhaquudhaan isaanis nu gargaaranii achitti immoo hospitaalli Adaamaa nu gargaaruudhaan maanguddoonni sun yaalamanii fayyaa isaanii akka argatan gochaa jirra jechuudha. Tolaan osoo hin ta'in qarshii namoota irraa sassaabnuu fi kan mootummaan nu gargaaru walitti godhuudhaan kana achi immoo achi keessatti hospitaalli sun kan nu gargaaru hojjettoonni achi keessaa sun dhufuudhaan ji'aan dooktaroonnis narsoonnis dhufuudhaan hojii isaan danda'an nu gargaaru. Kunuu nuuf guddaadha. Maaliidhaaf achi kan nama geechuun san achi akka hin deemne godhuudhaan dhufaniitu asumatti nu laaluudhaan nu gargaaraa jiru. Maaliidhaaf hojiin kun nus nu ilaallata. Yeroo tokko immoo koottaan isin gargaaraa jedhaniit nu waamuun nus immoo dhaqneetoo ji'aanis ji'a lamaanis akkuma dandeenye hojii kana achitti yaalchisnaa jechuudha. Egaa mooraan kun baay'ee bal'aadha. Akkuma beekamu ammas karaa fuuldura kanatti adaraasha guddaa hojjechuu barbaanna. Maaliidhaaf torbaniin booda maanguddoota 30 kan ta'an waldaa kana keessatti karaarraa kaasneetoo asitti galchina jennee siree fi firaashiiwwan adda addaa kadhannee jirra.
maanguddoota magaalarra jiran kaasuudhaan maanguddoo kana karaa waldaa kanatti galchuu barbaanneerra. Isarraan kan dhaale immoo addaraasha kana maaldhaaf hojjenna namoonni adda addaa asitti dhufanii namni tokko sargi isaa hoggaa godhe boruufis hoggaa daa'ima tokko qaban asitti waldaa gargaarsa maanguddoota Sedeqiyaas keessattan sargi kiyya godhe koottatoo ilaaladha koottatoo daawwadhaadha jedhe inni gargaaru. Kan biraa immoo hojiilee adda addaa hojjechuu barbaannee jirra. Hojiileen adda addaa hojjechuu barbaanne maalidha? Akkuma hime maanguddoota 30 ol waldaa kana keessatti torban tokkoon booda ni seessisna jennee jirra. Isaaniif kan ta'u manneen hojjechuu barbaannee jirra. Isas immoo nu humna waan hin qabneef akka bulchiinsa magaalaa Adaamattis bulchiinsa magaalaa Adaamaa keessa kan jiraatan namoonni dhufaniitoo nu gargaaruudhaan dargaggeessis namni abbaa qabeenyaas ta'ee dhufeetoo osoo gargaaree waldaan kun akka bulchiinsa magaalaa Adaamatti guddaa akka ta'u akka biyyattiittis guddaa akka ta'u abdiin qaba jechuudha. Manni barumsaa Rifti Baaliin barattoonni dhufaniitoo asitti daawwataniitoo maanguddoota kana gargaaru isaaniitiin duraan dursee galatoomaan jedha. Itti aanuudhaan immoo fakkeenya barattoota kanaa ta'anii namoonni biroo immoo dhufaniitoo akka isaanitti akka nu gargaaran. Nu maal barbaanna qabeenya qofaa miti kan barbaannu dhufaniitoo gorsarree hoggoonu kennan gargaarsa guddaadha nuuf. Maaliidhaaf gorsaan bakka guddaa ga'uu waan danda'amuuf jechuudha. Kanaafuu namoonni qabeenya qaban, namoonni yaada qaban, namoonni waldaa gargaarsa maanguddoota Sedeqiyaas kana namni gargaaruu barbaadu dhufeetoo dhuunfaadhaanis waldaadhaanis maatiidhaanis gargaaruu ni danda'a. Akkuma himame wanta baay'ee nu barbaachisa. Waldaan kun yeroo ammaa kanatti ni beekama. Jiruun baay'ee ulfaatee jira. Jiruu kana keessatti immoo maanguddoonni haga kana qabanii wanta nyaatan, wanta uffatan fi mana yaalaa geechuun baay'ee ulfaataa waan ta'eef namni kamiyyuu dargaggeessis ta'ee namni guddaas ta'ee xiqqaa guddaan jedhamu hojii tola ooltummaa kanarratti akka hirmaatanii dhufanii akka nu daawwatan maqaa waldaa gargaarsa maanguddootatii fi maqaa dargaggeessa waldaa kana ijaareen gaafadha jechuudha. Fayyaa jechuun waan sadi guuttachuu qaba. Tokko uummata wajjin jireenya qaama keenya guutuudhaan jireenya sammuu keenya jireenya yoo taane malee mana waan nun dhukkubneef mana yaalaa waan hin nanneef eebelu fayyaadha jedhamee dubbatamuu hin danda'amu jechaadha. Kanaafuu taasitti nu walitti nu qabe kun fayyaadha. Fayyaa kan hundi keessanuu akka qabattaniifan. Lammaffaa maalidha tanaan dabarsu warra dhufeefis warra as jiruufis dhukkubni irra caalan darbuunii tan danda'u waan sadi ta'uu akka hubattaniidhaaf tokko eegumsa naannootti lammaffaa talaalli fudhachuudha sadaffaan hanqina nyaataati. Achi keessaa tan tokkoffaa kanan dubbachuu yaala eegumsa naannoo keessatti waan lama laalla tokko qulqullina dhuunfatii fi qulqullina naannoo. Qulqullina dhuunfaa jennu qaama keenya mataa keenya funyaan keenya ilkaan keenya hundi keenya eeggachuu qabna jechaadha. Kanaafuu yoo inni hin jiraanne fayyaa jiraachuu hin danda'u. Gara naannootitti yoo dabarre moo naannoo keessa manni nyaataa midhaan jira, bishaan jira, manni fincaanii jira. Kana hundaa qulqullinaan qabaachuu qabna warra as jirru kun. Saniin achi kana waan jedhe gara sadaffaatitti waan darbu gara barattoota laaluu danda'a. Tan barattoota maalidha? Hojjetaan har'a as jiru kun hundi keessanuu mana barumsaatitti waa'ee CRC jechaan ogeessa garaa laafu kabajuu fi gargaaru ta'uu keessan har'a mul'iftanii jirtanii jechaadha. Kanaafuu akkuma mul'iftan kanatti calqabdanii nama dhaaboo duun taane fuulduras haaluma kanaan akka itti fuftan jecha. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya qophiin hirkoo har'aaf qabanne kanuma qophiiwwan OBN nafanii waliin turtii gaarii.